Nagaan caalu nagaan Waaqayyoo, nagaan Abbaa koo, nagaan Gooftaa Yesuus inni waan hundumaan guutuu ta'een nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa isiniif haa baay'atu. Obboloota koo hafuuraa tajaajiltoota waldaa Biraana Kiristoos akkam bultan nagaa keessanii Waaqayyoo isa nagaa keenya ta'eef galanni guddaan haa ta'u. Ani obboleettiin keessan karaa Gooftaa eegamee nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Waaqayyo abbaa nagaa keenya ta'eef galanni haa baay'atu jedha. Mee sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifneetu Waaqayyoodhaan waliin galateeffannaa. Gidduu keessanii naaf wadhiitan malee yeroo gabaabduu tokkoon qaba. Egaa akka Hafuurri Qulqulluun na geggeesse haa ta'u, geggeessaan kansaadha. Ani akkan ofii koo jilbeeffadhetti nagaadhuma isin gaafadhee ba'uufanii. Yesus Kiristoos bara baraan jiraataadha. Mee sagalee Waaqayyoo keessaa dubbifanneetu Waaqayyoon waliin galateeffanna. Maqaan Gooftichaa bara baraan haa eebbifamu. Sagalee nan dubbisu Ibroota 8 Ibroota ergaa Phaawulos gara warra Ibrootaatti erge 8 lakkoofsa 1 kaaseen amma Hafuurri Qulqulluun na gargaari waliin dubbisna. Akkuma isiniin jedhe sa'aatiin koo baay'ee gabaabduudha. Yeroodhuma inni naa kenne wajjiniin Waaqayyoon galateeffanna. Maqaan Gooftichaa bara baraan haa eebbifamu. Sagaleen kun mata dureen isaa akkas jedha. Yesus kakuu isa haaraadhaaf hangafa lubootaa ta'uu isaadha. Yesus kakuu isa haaraadhaaf hangafa lubootaa ta'uu isaadha. Lakkoofsa 1 kaasee nan dubbisa. Yaadaaf qalbii keessan naaf hirkisaa. Wanta dubbannu keessaa nuyi hangafa lubootaa isa bantii Waaqaa keessatti gara mirga teessoo Waaqayyoo surraa qabeessa ta'ee akkasii qabna. Isa jedhutu hundumaa irra caala. Inni godoo qulqullaa'aa sana keessatti godoo namni dhaabe utuu hin ta'in godicha isaa dhugaa Waaqayyoo Gooftaan dhaabe sana keessa hangafa lubootaa ta'ee hojjeta. Hangafa lubootaa kan ta'e hundinuu kennaa fi aarsaa dhiyeessuudhaaf hojii irra ni dhaabbata. Maaltu kennaa fi kan hangafa lubootaa kan ta'e hundinuu maalidha? Hangafa lubootaa kan ta'e hojiin isaanii maalidha? Hangafa lubootaa kan ta'e hundinuu kennaa fi aarsaa dhiyeessuudhaaf hojii irra ni dhaabbata. Kennaaf aarsaa dhiyeessuuf hojii irra ni dhaabbama. Kanaaf inni kunis immoo waan dhiyeessu qabaachuu isaa ni barbaachisa. Waan dhiyeessu qabaachuun isa ni barbaachisa. Seerichatti kennaa dhiyeessan waan jiraniif inni utuu fooniin biyya lafaa irra jiraatee iyyuu luba akka isaanii hin ta'u ture. Luba akka isa biyya lafaarra kanarraa warra kennaa midhaanii aarsaa dhiiga dhiyeessan kan akka sana hin ta'u too lafa kanarra jiraate iyyuu akkas hin ta'u ture. Isaan godoo isa akka gaaddidduu isa Waaqa irratti garagalfamee sana keessatti ni hojjetu. Fakkeenyi godoon sun itti ijaarame, fakkeenyi godoon luboonni warri lafarraa itti hojjetan jechuudha. Yookaan aarsaa keessatti dhiyeessan jechuudha. Hojjetu fakkeenya godoon suni ittiin ijaarame Museetti argisiifamee ture. Yeroo inni godoo sana ijaaruuf ka'etti Waaqayyo ammas waan hundumaa fakkeenya isaa gaara irratti sitti argisiifame sanaan akka hojjetamuuf akeekkadhu
ittiin jedhe akka fakkeenya isa gaara irratti sitti agarsiifame sanitti akka hojjetamuuf akeekkadhu ittiin jedhe. Yesuus hojii lubummaa isaa kan isaan irraa fagoo caalu fudhate. Kan isaan irraa fagoo caalu fudhate. Ammuma hojiin isaa caalu immoo kakuun inni Yesuus Waaqayyoof namoota gidduu dhaabe ni inni abdii caalu irra dhaabbatu sun guddaa ni caala. Kakuun inni duraa hir'ina hin qabu utuu ta'e, kakuun inni duraa hir'ina hin qabu utuu ta'e, isa lammaffaa iddoo buusuun hin barbaachisu ture. Kakuun inni duraa hir'ina hin qabu utuu ta'e, isa lammaffaa iddoo buusuun hin barbaachisu ture. Balleessaan isaanii irratti argamnaan raajichi kunoo guyyoonni tokko ni dhufu. Guyyoota sanatti ani mana Israa'eliif mana Yihudaaf kakuu haaraa iddoodhaan nan ga'a jedha Gooftichi. Garuu kakuun kun akka isa duraa miti. Harka qabee gaafan biyya Gibxii isaan baase kakuu sana abboota isaaniif nan dhaabe. Isaan kakuu koo sanatti jabaatanii hin hafne. Anis jabeessee isaaniif hin yaanne jedha Gooftichi. Guyyoonni sun yeroo ga'an kakuu ani mana Israa'eliif kakadhu seera koo yaada isaanii keessa dhaggeeffadhaa. Lakkoofsa 10. Guyyoonni sun yeroo ga'an kakuu ani mana Israa'eliif kakadhu seera koo yaada isaanii keessa nan kaa'a. Guyyoota sagaradhumaa guyyaa raawwadhu san seera koo maalan godhadhee yaada isaanii keessa nan kaa'a. Garaa isaanii keessattis isaan nan caafa. Ani isaaniif Waaqayyo nan ta'a. Isaanis anaaf saba ni ta'u. Isa jedha Gooftichi jedha. Egaa waa'ee luboota dubbata iddoo kanatti luboonni kan luba jedhamanii kaawwaman hojiin lubootaa maal akka ta'e beektu. Hojiin lubootaa aarsaa dhiyeessuudha. Hojiin lubootaa cubbuu namootaaf waggaatti re'oota, hoolota, xombollaa, korommii, gugee akkasuma midhaan aarsaa dhiyeessuudha. Dhiiga dhangalaasanii gara mana qulqullummaa seenanii achitti aarsaa dhiyeessu. Cubbuu namaaf horiin waggaatti qalama ture. Namni fudhatee dhaqa. An fakkeenyaan waggaatti fudheen dhaqa. Aarsaa cubbuu koof kan ta'u akka qabeenya kootti gugee haa ta'u, qabeenya waan qabaadhinu bollaa, goropheessa akkasuma jiboota haa ta'u waan an qabu akka dandeettii kootti yoon dhabe midhaan akkasuma gugee waan an qabun geessa jechuudha waggaatti. Kanaaf cubbuu koof jecha dhiigi dhangala'a midhaan cincaa jechuudha. Garuu inni kunidha. Isaan kun seera dhaabbatee akka seeraattiidha. Isa kana garuu isaaniin mitiidha. Isaan gaafa harka qabee biyya Gibxii isaan baasu saba koof kakuu kenneen ture, yaada kenneen ture. Isaan isarra jabaatanii dhaabbatanii hin hafne. Anis yaada isaanii hin jabeessineedha. Kakuu lakkoofsa 10 irratti maa jedhee guyyoota gara dhumaatti jedha. Guyyoota sanatti guyyaa lubni hangafa luboota hinni ta'e Gooftaan gara biyya lafaa dhufu kakuu haaraa kana keessatti ani dhaloota aniif isin dhaloota kakuu haaraati nuuf. Egaa Gooftaan maal jedhee kakate yeroo sanatti jedhe yaada koo kakuu koo garaa isaanii keessa nan kaa'a. Yaada isaanii keessatti nan jabeessa. Akka isaan hojjetaniif yaada isaanii keessa nan kaa'a. Yaadni isaanii gaggaraagaraa akka hin taane isaan nan hubachiisa. Fageessee ofii kootiin isaan hubachiisa. Saba Israa'el isaan kana mana Israa'el gaaficha akkasin godhaa'edha. Lakkoofsa 10 isaan keessa tokko ana tokko si eegaati Waaqayyo
dhaloota kakuu haaraa kanaa fi luba hangafa lubaa ta'ee kan argame luboota miti ofiisaanii dhiiga kan nu dhangalaasan amma ofiisaa hangafa ta'ee ofiisaati dhiiga isaa dhangalaasee ofiisaati nuuf of kennee ofiisaatiif al tokko cubbuu keenya nurraa calaase. Ilaa dhaloonni darbanii abbootiin keenya nu bira akka ga'u wangeelli kallattii garagaraan amma akka dandeettii isaaniitti akkuma isaaniif kennametti kan deemaa turanii bara kakuu moofaa keessatti cubbuu isaaniif sababii cubbuu isaaniitiif waggaatti waan qaban geessanii aarsaa dhiyeessu turan. Midhaaniin guggubu ture, aarsaan hin dhiyaata, qumbiin hin dhiyaata, akkasuma korommiin hin dhiyaata, midhaaniin dhiyaata, waan qaban dhiyeessu turan. Dirqama isa kanaaf immoo lubni hangafa ta'ee isa sana dhiyeessuudhaaf waamame sababii cubbuu kana waaqayyoo fi namoota gidduu akka dhaabbatuuf kan filame jiran luba sanyii lubaa jedhamanii kan waamaman jiru. Isaan keessaa hangafa kan ta'etu dhaqee taraa taraadhaan lubaa aarsaa dhiyeessu turan. Yaadattu yoo ta'e gaafa kakuudhuma haaraa kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos erga biyya lafaa kanarratti nan dhufa jedhee murteesse dhalachuu Yohaannis cuuphaa yaadattu yoo ta'e Zakkaariyaas hangafa lubaa ture. Luba isa gaafa carraan isa dhaqqabee Elsaabeet haati manaansaa mucaa hin deenye mucaa hin qabu ture. Zakkaariyaas garuu yeroon carraan isa ga'ee ture maal gochuuf aarsaa dhiyeessuudhaaf. Kanaaf gara aarsaatti ol seenee utuu inni aarsaa dhiyeessu gola aarsaa keessa utuu jiruuti ergamaan Waaqayyoo kan itti mul'ate. Ilaaltaniittu dhalachuu gooftaa Yesuus dura jechuudha kun. Dhalachuu gooftaa Yesuus duradha. Itti mul'ate maal jedhaanii ergamaa koo si dura nan ergaa jedhee dubbateera macaafa Isaayyaas keessatti ergamaa koo si dura nan erga innis lafa onaa keessaa sagaleen ni iyya innis dhagaa dhageessisaa gooftichaaf karaa baasaa jedhee ni lallaba isa jedhu wangeela Isaayyaas keessatti caafamee jira macaafa Isaayyaas keessatti. Inni kun egaa gooftaa Yesuus Kiristoos otoo hin dhalatiin dura Elsaabeet ulfoofte akka ulfooftuuf ergamaan ergamee itti dubbate. Isa kana Zakkaariyaas lubni Waaqayyoo utuu inni aarsaa dhiyeessu ergamaan Waaqayyoo karaa harka mirgaatiin dhaabatee itti dubbateedha. Yerichatti Zakkaariyaasiin amanuu hin dandeenyedha. Amanuu hin dandeenye gaafa inni amanuu didu amma ji'a salgaffaatti arrabni isaa didaa akka ta'u godhee jedha ergamaan Waaqayyoo. Ergaa Zakkaariyaas gaafa achi gadi ba'u dubbachuu hin danda'u hojjechuu waan tokkoyyuu isaanitti himuu hin danda'u arrabni isaa hidhame. Egaa ergama Waaqayyootitti mul'ate ta'inna jechaa turan na waan ibsachuu kajeele barreeffamaan ibsaa ture ji'a 9 guutuu hanga gaafa mucichi ga'ee dhalatutti hanga gaafa mucichi ga'ee dhalatutti arrabni isaa didaa ture. Zakkaariyaas luba Waaqayyooti aarsaa dhiyeessan iddoo aarsaatti Waaqayyootti mul'ate kan itti dubbate gaate. Isa kana gooftaa Yesuus Kiristoos yericha hin dhalanne ture gana Maariyaam gara ishiitti gaafa dhuftu ishiin ulfooftee ji'a 6ffaa ishiitti Maariyaam gara Elsaabeet dhufte gaafa dhuftu hafuurri qulqulluun mucicha garaa keessatti hafuura qulqulluun guutamee mucichi sin burraaqe ishiinis hafuura qulqulluun ni guutamte jedha sagalichi dhaqqanii yoo dubbistanii. Kanaaf luboonni hojiin isaanii aarsaa dhiyeessuudha. Egaa lubni inni kakuu haaraan egaati akka luba bara durii sana luba bara abboota keenyaa sana midhaaniif gugee dhiyeessa utuu hin ta'in ofiisaa anaaf siif dhiyeesse haal tokko kanaan caalee argame jechuudha. Lubni kakuu haaraa kan koof kan keessan egaa gooftaa Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Sababii cubbuu keenyaaf haal tokko kan darbe sababii cubbuu keenyaaf isa nuuf Waaqayyo gidduudha minaan dhiyeessu yookiin gugee dhiyeessu otoo hin ta'in isa anaaf si gidduu dhaabbatee ofiisaa dhiyeesse Yesuus Kiristoosidha kan luba Waaqayyoo jedhamee nuuf waamame. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Haal tokko ba'aa cubbuu keenya nurraa kan qulqullaa'e haal tokko ba'aa cubbuu keenyaaf ofiisaa kan dhangalaase haal tokko ba'aa cubbuu keenyaaf dhiiga isaa isa lolaase waggaa waggaatti lola'uun korommii dhiiga korommii gugee hinafe gubachuun foon isaanii biddaan cinca'uun hinafe maaliif ennaan gooftaa Yesuus haal tokko waggaa waggaan otoo hin ta'in haal tokko narraa sirraa abbootii keenyarraa qulleesse. Galanni Waaqayyoo isa jiraataaf haa ta'u dhaloota dhufaniifis.
galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf gooftaa isa akkasii kana qabna. Kanaaf aniif isin egaa yeroo hunduma gooftaa gaafa waammannu jireenya keenya namummaa keenya bannee luba isa luboota irra caalu gooftaa Yesuus anaa fi waaqayyoo gidduu isa dhaabbateen qaba. Anaaf ni dubbata, anaaf ni falma, anaa wajjin jira, geggeessaa koodha. Haal tokko ba'aa cubbuu narraa konkolaachiseera an kan isaa tenne abboommi isaa heegne isa wajjin jiraachuu qabna. Egaa yeroo tokko barsiisonni akkasii jira ture. Haal tokko ba'aan cubbuu keenyaa nurraa fuudhameera, cubbuun hin jiru namoonni jedhan jiru. Namoonni jedhan haal tokko waaqayyo ofii isaatii du'ee cubbuu nurraa kaaseera, cubbuu nurratti humna hin qabu kan jedhan jiru. Eeyyee cubbuu nurratti humna hin qabu, garuu cubbuu nurratti humna hin qabu jechuun cubbuu keessa akka deddeebinu jechuu miti. Ofii keenya cubbuurraa bilisa taanee gooftaa wajjin akka jiraannuudha malee. Utuu ati gooftaa wajjin jirtu, utuu ati gooftaa wajjin deddeebitu, utuu ati gooftaa wajjin jiraattu cubbuun sirratti humna hin qabu. Eeyyee lapheen kee gooftaaf kennameera taanaan, gooftaadhaaf laphee kee hin kennine taanaan garuu cubbuun sirratti humna qaba. Har'ayyuu akka barbaadde deddeebita taanaan, fooniif hin abboomamta taanaan, fooniif tole jetta taanaan, waan biyyi lafaa jedhu tole jettee deddeebita taanaan, walii galta taanaan cubbuun mana keetii har'ayyuu daraaraa jira jechuudha. Garuu naaniifati maal gochuu qabna? Toora cubbuutii fagaachuu qabna. Toora dirree alalummaatii fagaachuu qabna. Waaqayyo wajjin deddeebi'uu qabna. Deemsi keenya gooftaatti kan tole, ilaalchi keenya gooftaatti kan tole, tajaajilli keenya gooftaatti kan tole, haasawaan keenya gooftaatti kan tole ta'uu qaba. Maaliif sagalicha asuma keessatti maalidha? Dubbiin keessan gurratti kan tole haa ta'udha. Gurratti kan tole. Namni maallaan jedhu beekaa jedha wangeela ogeessichi Solomoon dammoo dubbiin waaqayyo maallaan jedhaa beekaadha. Namni maallaan jedhaa beekaadha. Deemsa keenya akka nuti eeggannu sagalee waaqayyo kallattii garaagaraatiin nu to'ata. Egaa isa keessa jiraachuu akka dandeenyu gooftaan nu haa gargaaru. Isa keessa jiraannee irra taanaan waammannee dhageessifanna. Isa keessa jiraannee irra taanaan kadhannee fudhanna. Isa keessa jiraannee irra taanaan barbaannee arganna. Isa keessa jiraannee irra taanaan hiixannee qabanna. Isa keessa jiraannee irra taanaan hunduu kan keenya. Galanni waaqayyo isa jiraataaf haa ta'u. Ameen. Sagalee kanarra dhaabbanneetu isin ofii keessanii guutummaa irra deebi'aa dubbifadhaa. Irra hin deebi'uu saatiin koo gabaabaadha isiniin jechaan ture. Waaqayyo garuu yeroo naa kennaa jira. Galanni isaaf haa ta'u. Ibroota boqonnaa 8 lakkoofsa 1-10 isa jiruun dubbisaa isinis ofii keessaniif. Si galateeffanna gooftaa nagaa, galanniif ulfinni guddaan siif haa ta'u. Karaa sagalee kee nutti dubbattee yaa waaqayyo hangafa lubaa nuuf taatee ofii keenya nuuf cubbuu gidduu dhaabbattee haal tokko ba'aa cubbuu keenya nurraa konkolaachiftee nama nu goote. Kunoo yaa waaqayyo ganama kana anaaf tajaajiltoota kana walitti qabdee qulqulluu maqaa kee akka jajannuuf eeyyama kee ta'e maqaa mucaa kee maqaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan siif haa galatu. Bara jiraannu siif jiraannee yaa waaqayyo gooftaa kunoo amma yoona kanaatti ofii kee keessatti nu eegdeetta. Ofii keenyatti nu laanne, biyya lafaatti nu laanne, dabarsitee nu laanne, harka jallootaatti, harka hamootaatti, mataa keenyatti dabarsitee nu laanne. Amma yoona kanaatti eegumsa kee keessa jirra gooftaa koo. Galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Egaa utuu si galateeffannu, harraba si galateeffannu kanaan si kadhanna. Nun baay'ee dadhaboo wallaaloo cubbamoota hin beekta. Yaa waaqayyo gooftaa an cubbuun jibba malee cubbamaan jibbu jetteerta. Nun immoo cubbuu miti cubbamoota kunoo fuula kee dhufneerra. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin cubbuu keenya isa dhokataa isa mul'ataa maqaa keef jettee al tokko nurraa qulleessuun jaalala kee haa ta'u. Har'ayyuu dhiigi kee ho'aadha. Cubbuu hundumaatii nama qulleessa. Har'ayyuu yaa waaqayyo dhiigni kee lafa kufanii nama kaasa. Har'ayyuu yaa waaqayyo nama haareessa. Har'ayyuu karaa namatti argisiisa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin cubbuu keenya isa dhokataa isa mul'ataa nu qulqulleessuun jaalala kee haa ta'u. Karaa beekamuun karaa hin beekamneen yaa waaqayyo walii keenyatti isa darbine, ofii keenya irratti isa darbine, akka malee isa jiraanne yaa waaqayyo gooftaa ofii keenyatti garmalee isa dubbanne, garmalee isa jiraanne, sodaa kee keessaa isa baane yaa waaqayyo gooftaa fedha mataa keenyaa duukaa isa didichine gooftaa akka baluun ta'aa isa fiigne dhaabbannee si eeguu isa dadhabne mataa keenya irratti isa dubbanne, sirratti isa dubbanne, walii keenya irratti isa hinaafunne, kallattii garaagaraatiin gaarii nutti fakkaatee dirree haminaa gidduu isa dhaabbanne maqaa gooftaa Yesuusiin ganama kana anaaf tajaajiltoota kana qulleessuun jaalala kee haa ta'u. Sin kadhadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu qulqulleessuun jaalala kee haa ta'u. Sin kadhadha yaa waaqayyo fuula haraara kee nu deebisuun
jaalala kee haa ta'u. Sin kadhadha abbaa koo maqaa gooftaa Yesuusiin fuula haraara kee nuu deebisuun jaalala kee haa ta'u. Waan fuula haraara kee nuu deebistuuf ulfaadha. Waan nutti araaramtuuf ulfaadha. Kan nu loluuf kan nu mormu yaa Waaqayyo maqaa keetiin yaa gooftaa haraara ati nuuf goote naannoo keenya hin baqata. Haraara nuu gochuun jaalala kee haa ta'u. Erga haraara nuu goote ayyaana nuu baay'isuun jaalala kee haa ta'u. Ayyaana kee malee socho'uun hin danda'amu. Ayyaana kee malee deddeebi'uun hin danda'amu. Ayyaana kee malee dubbatanii dhageessifachuun hin danda'amu. Ayyaana kee malee homtuu namarraan bareedu yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ayyaana kee nuu baay'isi. Ayyaana kee keessa deddeebuu barbaanna, siif hojjechuu barbaanna, siif jiraachuu barbaanna, akka ati jettetti gadi jennee siif buluu barbaanna. Yaa Waaqayyo gooftaa siif argamuu barbaanna. Dirree ati nu barbaadde irratti argamuu barbaanna. Isa kana immoo ayyaana keetu nama geggeessa. Isa kana immoo ayyaana keetu adda namaa kenna. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ayyaana kee nuu baay'isi. Ilaa anaaf tajaajiltoota kanaaf maqaa duwwaa baanne akka deddeebineef yaa Waaqayyo ayyaana kee ol waaqarraa erguun jaalala kee haa ta'u. Dhugaa dubbii kee nuu ergite si keessa jiraachuu akka dandeenyu maqaa Kiristoosiin nu gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Humna kee nuu ergi. Humni yaa Waaqayyo gooftaa ati ergitu du'aa namaa kaasa. Humni kee yaa Waaqayyo gooftaa isa goge lalasiisa. Humni kee yaa Waaqayyo gooftaa waan hin jirre jiraachisa. Humni kee yaa Waaqayyo gooftaa lafa kufanii ol lama kaasa. Humni kee yaa Waaqayyo gooftaa wallaalota iyyuu beektota godha. Humni kee yaa Waaqayyo gooftaa karaa namatti argisiisa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humna kee nuu erguun jaalala kee haa ta'u. Ganama kana sin kadhadha balballi samii nuuf haa banamu. Ganama kana sin kadhadha yaa Waaqayyo balballi samii nuuf haa banamu. Ilaa nuuf waldaa kanaaf yaa Waaqayyo tajaajiltoota waldaa Biraana Kiristoosiif tajaajiltoota abaata kiristaanii dachee kanarra jirtu guutummaadhaaf maqaa gooftaa Yesuusiin balballi samii si biraa nuuf haa banamu. Maqaa baanne akka deddeebine Waaqayyo ayyaana nuu baay'isi. Maqaa baanne akka deddeebine Waaqayyo ayyaana nuu baay'isi. Ilaa akkasuma tajaajiltoota yaa Waaqayyo gooftaa mishineerii irratti hojjechaa jiran labsii wangeelaa irratti hojjechaa jiran biyya garaa garaatti ergamanii yaa Waaqayyo sodaachifamuu keessa kan jiran Waaqayyo lallabamuu qaba, wangeelli lallabamuu qaba, wangeelli daarii lafaa gahuu qaba jedhanii ofii isaanii sitti dhiisanii kan adeeman mar'ataa gidduu kan adeeman bineensa nama nyaatu gidduu kan adeeman hiddaa gidduu kan adeeman yaa Waaqayyo gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaana kee isaaniif erguun jaalala kee haa ta'u. Maqaa Yesuusiin achitti isaan gargaaruun lafa isaan adeeman sanitti ayyaana baay'isuun maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbii isaaniitti humna gochuun sagalee isaaniitti humna gochuun jaalala kee haa ta'u. Isaan wajjin ba'uun jaalala kee haa ta'u. Maqaa Yesuusiin isaan gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Lolaaf oduu lolaa duraa duuba isaaniitii gabu gochuun jaalala kee haa ta'u. Ayyaanni kee fagootti irraa haa mul'atu. Mallattoon olichaa fagootti irraa haa mul'atu. Gaaddidduun du'aa irraa haa dhaamu. Gaaddidduun du'aa irraa haa dhaamu. Humni du'aa maqaa Yesuusiin irraa haa dhaamu. Humni lolaa maqaa Yesuusiin duraa duuba isaaniitii kan dhaame haa ta'u. Waldaa kiristaanaa gargaari. Tajaajiltoota biyya garaa garaatti faca'anii jiraniif ayyaana kee baay'isi. Waaqayyo obboloota koo gola hambaa jiraniif ayyaana kee baay'isi. Daa'imman yaa Waaqayyo wallaalota xixiqqoo ganaa yaa Waaqayyo xobbee ta'anii jiranii maqaa Yesuusiin ayyaana kee keessatti nuuf haa guddatani. Maqaa Yesuusiin ayyaana kee keessatti nuuf haa guddatani. Maqaa Yesuusiin ayyaana kee keessatti nuuf haa guddatani. Daa'imni mana barumsaa keessa jiran sammuun isaanii haa qaramu. Sammuun isaanii haa qaramu. Waldaa kiristaanaaf haa guddatani. Biyyaaf haa guddatani. Yaa Waaqayyo maqaa Yesuusiin maatiif haa guddatan, ollaaf haa guddatani. Akka ta'utti dubbii kee keessatti haa guddatani. Daa'imman garaa haadhaa keessa jiran eegumsa kee naa kunuunfamani. Harma haadhaarra kan jiran haa kunuunfamani. Warri si beekan warri si hin beekne maqaa Yesuusiin ayyaana kee keessatti haa guddatani. Waaqayyo haadha hiyyeessaa ilaali. Daa'imman haadhaaf abbaa hin qabne ilaali. Ilaa yaa Waaqayyo haadha hiyyeessaa karaa bukkeetti kuftee ati ilaali. Ilaa
gargaarsa kan hin qabneef gargaarsa ta'i, geggeessaa kan hin qabneef geggeessaa ta'i, to'annaa kan hin qabneef to'annaa ta'i. Kallattii garaagaraatiin nu gargaari. Harka kee mirgaan harka keenya mirgaa qabi. Hamma dhumaatti nu dhaabi. Siif jiraannaa nu gargaari. Kan nu lolu ammayyuu maqaa Gooftaa Yesuusiin nurra haa qabamu. Ayyaana kee nu ergi. Kanaan immoo kan mormu haa qabamu. Fagoorra dhaabbatee dhiyoorra biyya keenyatti kan asaasu, addunyaa kanatti kan asaasu, biyya Itoophiyaatti kan asaasu, ilaa Waaqayyo Gooftaa kallattii garaagaraatiin duula kam kaase biyya keenya irratti, dargaggoota keenya irratti, abbootii keenya irratti, hojjettoota mootummaa miti mootummaa irratti kallattii garaagaraan kan hojjetu hundumtu humni hammeenyaa maqaa Gooftaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u, maqaa Gooftaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u. Ilaa filannoo fuula keenya fuuldura jiru kanarratti yaa Waaqayyo maqaa Gooftaa Yesuusiin argamni kee haa ta'u, argamni kee haa ta'u. Ilaa yaa Waaqayyo gooliin kam hin ka'in, በኢየሱስ ስም ጎሊን ከም ከኢን maqaa Gooftaa Yesuusiin wanti geggeeffamu hundumtu karaa naga qabeessaan akka geggeeffamu Waaqayyooti biyya keenya gargaari. Waaqayyooti biyya keenya gargaari. Sammuu dhaloota keenyaatti dubbadhu, yaada dhaloota keenyaatti dubbadhu. Namni kamiyyuu yaa Waaqayyo tarkaanfii sirrii tarkaanfachuu akka danda'u gargaari. በኢየሱስ simati nu gargaari. በኢየሱስ simati nu gargaari. Lolli kanarratti yaa Waaqayyo kallattii garaagaraatiin duulli geggeeffamu yoo jiraate maqaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u. Maqaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u. Guyyichi qilleensi isaa aduun isaa kan xoqoxaaccarame haa ta'u. Yeroon isaa kan xoqoxaaccarame haa ta'u. Eegumsi kee yaa Waaqayyo guyyichatti haa ta'u. Ergamoonni yaa Waaqayyo qilleensa kana, ergamoonni du'aa, ergamoonni hammeenyaa, ergamoonni dukkanaa qilleensa kana abooruu barbaadan yoo jiraatan maqaa Yesuusiin ayyaana bidda keen kan amanaa ta'ani guyyicha ergamoonni kee yaa Waaqayyo qilleensa kana haa to'atani. Guyyicha yaa Waaqayyo Gooftaa guutummaa Itoophiyaa haa to'atani. Ergamoonni yaa Waaqayyo yaa Gooftaa guyyicha biyya Itoophiyaa haa to'atani. Biyya Itoophiyaa haa to'atani. Ammaa kaasee yaa Waaqayyo to'annaa kee keessatti nu eegi. Nagaan biyya keenyaaf haa ta'u, gabiin biyya keenyaaf haa ta'u, karaa jaalala kee hundumtu haa geggeeffamu. Kana waan gootuuf ulfaadhu afaa bara keenyaatti darbi maqaa mucaa kee maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Eebbifamaa Gooftaan sin haa eebbisu. Eebbi Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Sagalee gabaabseef dhiifama gaa yeroo kootu baay'ee xiqqoodhaan manayyuu nan deeman seene. Egaa namni kamiyyuu akka hafuurri qulqulluun geggeessetti deema. Waaqayyoon yeroo kana naa kennamayyuu galataa argatu. Jabaadhaa hundumti keessan lafa jirtanitti dammaqa. Yeroon kun yeroo itti dammaqnudha. Adaraa keessan akka jirtanitti, akka amantii keessanitti, akka dandeettii keessanitti waa'ee biyya keenyaaf, waa'ee lafa keenyaaf Waaqayyoon kadhadhaa. Akkasuma filannoo fuula keenya fuuldura jira. Egaa hin beektu Gimboota 24 filannoodha. Kanaaf nagaan biyya keenya akka deebi'u, Waaqayyo akka ajaa'ibaatti biyya keenya akka to'atu, filannoon kun karaa nageenyaan akka geggeeffamu, namni kam akka miidhamne, dhiigni kam akka dhangalaane, doorsifamuu kam akka taane karaa nageenyaatiin akka deemsifamu kallattii hundumaatiin biyya keenyaaf kadhachuun dagatiina. Gooftaan sinaa eebbisu. Kadhata dhuunfaa keessanii irratti, kadhata waliin kadhattan gama kamiiniyyuu isa kana hin dagatiinaan adaraa isiniin jedha. Eebbifamaa. Eebba Waaqayyo keessa oola.